Sumaan na godhee Akkana beekna mataa hunda. qabdee dha dhaggeeffadhu boo. Akkana mataa qabdee agartee miti. Akkanatti naafii addunuu oofuu kee kana agartee miti. Ta'uu hin qabu kun. Waan isaa inni si hin jiru garaa keessa qabate. Waan inni miseejii si barreessuuf ta'e inni si tuqu jiru agartee miti. Garaa keessa qabattee Sittiin agarsiise. Manaa hin jirta maal tana? Sittiin agarsiise waan Manaa hin kanaa jirta jechuudha. maal? Garaa kiyyaa argee rabbi sumaa naaf kanne. Hedduu si jaaladha way kennaa koo jaalallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee akkami hordoftootaa fi kabajamtoota koo dirra jirtu nutis jirra gaa alhamdulillahi galata rabbiiti. Arraan tana gaa Arif maal qabatee dhufe jechuun keessa waa hin hafne akkuma isin beektan arra gaaffiin ayyaaniif qaba. Maal akkaan gaafadhu viidiyoo isin kalee gadhiiste sanii viidiyoo sun garuu yeroo isin gadhiistu ani bikka dalagaatiin jira ture. Akkuma bikka dalagaa jiruun gizee laaluu hedduu na dhagahame jechuudha. Maaliif akka gadhiistee fuuluma keessan dura gaafadheeni. Isin bira geessuun barbaade kophattii isii gaafadhee yaani egaa waan isin keessa jirus yookaan waan isin dhagahamus akkuma na dhagahamutti jechuudha. Maaliif akka viidiyoon tun gadhiifamtee isii gaafadhee akkasitti fuuluma keessan duratti hin gaafadhaani naa waliin turtiin gaarii isiniin jedha. Ayaan Ayaan Otume. Maali? Waa godhu jira bara. Otu illee deebita hawan gosa. Na yaaddeen isaa hanga namatti. Eessi yaada ta'e. Ayyaa. Salaamata gaafa. Waan salaamata gaafadhu. Gaafa dureeti. Leesh. Ati maal godhu jirta dura? Ani homaa godhutti hin jiru mee salaamata gaafa dura jechuudha sitti hima. Leesh yaanii maal godhu jirta naaf himira dura. Gaafa dhoka dura. Yaanii maal godhu deemta maal jechuu deemta naaf himira dura. Maali waan namtu hin jaalle? Lolli maali? Jechuun mee hawayii waan namti jaareen. Piraankii yoo taate dhuga namni kaameraa dhokofatee piraankii nama godha. Kaameraa na dura keessee maal jechuu deemta? Gaafadhu dalaguutti hin jira amma dalagaa irraan jira natti waan jiru. Ati waan jaarsi kee godhi siin jeeni gootamu hin gootu. Nin godha. Khalaas godhi salaamta gaafa dure. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya qaqqaalii akkam nagaan fayya qabdanii jirtanii jabaatanii isin jecha alhamdulillah nuti nagee qabna. Maal akka jechuu deemullee gaa hin beeku. Oolmaan karraa dhageessisa. Yoo kaleessan maaliif akkas jettee gadhiistareeti? Yookaan osoo natti hin himin yookaan immoo akkas jettee barreessitee akkas jettee gadhiisuun kee maali? Waggaa hedduu. Viidiyoon kalee bara akkuma aanoon hirrifadhee barreeffamni kee gubbaadha. Naafi Aarif maal jaasa naafi faamiin naafi Aarif adda baasuudhaaf immoo maal ittisa? Sun ammoo yoo an aaree aaree waan duraanuu jiru osoo naati waliin fuudhinuu deemu jiru. San dabartee ammaan tana waa'een keenya. Innaa egaa ammaa faamiin akka halkanii guyyaa akka arrabsee ani sitti hin himu garuu maali ni beektaa? Ol baasee illee dubbachuu hin barbaadu. Garuu akka nama takkaatti yoo viidiyoo kiyya san arkee na jalaa dhaabbate jeeti malee ushuu waan biraatii miti. Ani waan viidiyoo martee fi na gaafattuuf miti si galee. Akka nama takkaa gizee hedduu na arrabsu jira. Sitti hin himu. Risaalaan na arrabsa, dawwalee na arrabsa. Maaliifin sii fi isa walitti fidaa jeetiin obsee usa narra kutte garuu. Sitti hin himanne ani yoo viidiyoo san arkee narraa qaanfate jeeti. Viidiyoo sun dura ni beektaa ayyaan? Jaartii tiyya bira dhaqinii jaartii tiyya siin na gorsu jira siin yuutuuba banee fi siin maal godhee siin maal waa hedduu haasoo jira sirraa hafee obboleessa. Naaf inni maaliif hariiroo waliin hin qabnu sitti himeetis atiifis garaas balleessee siif isaas walii ijeessuurra ol bee viidiyoo san maree viidiyoo san arkee ayyaan jaartii tiyya bira dhaquu dhiiftee jirtii jee lafa na kaa'ee jeetu malee ani dhimma biraatiif miti. Duuba mee waan takkaan siima dhageeffadhu. Waa'ee jaartii isaatii fi waa'ee kiyyaa fi himaan tolu fidere. Inni waan fedhe yoo akka fedhe jeellee fakkeenyaaf nuti jaartii isaa kan godhu jirruuf faayif jechaa miti laala. Rabbiif jecha gama takkaan. Lammaffaa ani garuu inni obboleessi kiyya hamtuu fedhe yoo kana godhu ta'ellee arra micaan miyyoo sun harka qabdu sun ani abbeeraan taaf ni beektaa miti. Adeera jechuu fayyada. Waan akkas ta'eef. Gaafa lafaa kee ammoo na yaamaan akka ilmoo tiyyaati jechuun mucaan sun. Hayyee, haatii isii itti rakkachuu jirtu kunoo. Kanaafuu micaa nuti ilmoodhaa fi haadha waliin laaluu qabna malee, kun micaan maraataadha. Duraanuu maraataa kophaa biyya kophaa deemuu jiraani dubbisaa fudhachuu hin qabdu reeti arrallee. Okay, dur yoo duraan dubbisaa kan fudhachuu turte taatellee, arramee maraatummaa isaa nama kophaa miyyoo dhaltee jirtu kophaa dhiisee biraa deemi. Maraatummaa tokko hin qabu. Maraatummaa hin qabu? Akkee maraatummaa hin qabu? Jechuun ani nan galchu, fedha maraatee fedhe fayyee nan galchu, tamaam. Kabajaa fi jaalalaan sii qabuuf hin kana hunda baadhachuu jira, ni beekta waa hundaa'u. Narra kuttee garuu obsa fixadheetiin jira. Gizee hedduu ol ba'ee na arrabsanii agarta. Ol bihee waan hin taane naan jaa. Messageiinis akkasuma naa barreessa, sittiin himu ni nusa. Ani garuu waan isa godhu qabaadheetii miti. Fakkeenyaaf akka nama takkaan ni beekta, maal isa godheetiin qaban. Ati wanta keessa kun goone. Halaas ree na beekaa, isin hin beekaa. Yoo gaafa aruuza isaa san wal agarree sanuu, aruuza isaa irratti nuti akka nama takkaatti daraartuu tana waliin nyaannee waliin dhuguu turree mire, mana baarkana waliin jiraannaa miichii fuudheemi waliin aruuza isaa san kabanyee gooneef naaf ifatee, akka nama takkaa dhaabbannee aruuza isaa san akka ajaa'ibaa gooneef malee, rakkoon narraa qabaatee naaf inni dhimma walii qabaannee dila kana na jibbuufis hin qabu, hin beeku. San dhimma dhuunfaa isaa yoo ta'es hin beeku. Fakkeenyaaf ani mana fuudhee mana na galchee jechuudha. Ati fuutee mana kan na galchitee, inni as dhufee hammeenya kiyya haa harkee na jibbuufis hin qabu. Isa walaala. Laakiin ani na jibbuun isaa aadii haa na jibbu. Ani ammallee na jibbiin hin jiru. Na jaalate na jibbee homaa narraa hin hir'isu. Tamaam. CV isaas walitti buusuu hin barbaadu. Na dhiisuu didee bire. Yoo na si dhiisee warra wayyu bire. Si dhiisee. Egaa. Jechuun yoonuma atumaaf jecha anummaan sitti heerumuuf, yoo takkaa waan si jaalachuuf yoo dila kana keessa rakkisu taate, namoonni fakkeenyaaf nama inni kabajuu, nama inni si jaalatu yoo harkaa sii qabu jiraates, kan dhimmi kanuma qofa yoo ta'e ni dhaabbadha. Aadii rakkoo hin qabu. Dubaraati qo'i kana yaaduu hin qabdu si galee. Maaliin godha rakkadhee mi maaliin godha? Rakkadhee maali isaan si qallabaati? Yaani fakkeenyaaf namni tokko jireenya keetitti, namni tokko jireenya kee keessa yoo gizee hunda si jala hafuu dadhabe, numa rakkattaa bara. No. Waan takka yoo inni laal hattaa dhufii yoo harkaan akkana si tuqeeyu, fakkeenyaaf nama tokko laal, nama akkanatti moggaa baastee tokko ofirraa agartee miti. Moggaa baafte tokko ifiifuu si jibbii siraa dhaabbata namni sun. Ani na irraanfachuu dadhabe. Ani isa irraanfadhe, inni na irraanfachuu dadhabe. Tamaam. Inni khalaas yaani. Ani si takka eegan siif eeganii fi durillee duraanillee hin beeku ture. Naaf inni akka naaf akka wal jaalannus hin beeku. Waggaa dheeraa wal jaalachuu turre bire, eega ati ol baatee ati qalabatii na godhatte booda eegalee takka hafuura sammuuti hafuura na harkattee hin beeku. Nama biraa osoo hin taane faamuma keessan namni biraa hin jiru. Guyyaa takkaaf nagee naa kanneen hin beeku. Sara kun siif isa kana gidduu kana isin gootu maali qoo isin? San isuma gaafadhu ture. Isa gaafadhu. Inni kun naaf inni akka bineensaatti wal eegalu jiran akkam afaan kamiin Jechuun akka nama takkaatti obboleessa keetii mitire, sossobdeellee taatu ilma haadha teetiiti, boru ganama namni ummaan ta'e deebitee faamii biraa sii dhaluu hin dandeessu waan ta'eef, fedhiyeessitee yaamtee sossobdeeni tasgabbeessitee, mush lola osoo hin taane, mush ulee osoo hin taane, sossobdee yaamtee of dhiyeessitee hanga dandeessu gorsitee. Maaliif jennaan, an akka mataa kiyyaatti an jaartiidha. Jaartiin sii taa malee obboleettii teetii miti. Boru ganama ta biraattis fuudhuu dandeessa. Obboleessi garuu deebi'ee siif hin dhalatu, ni beektaami. Qabdee fi dhiyeessitee gorsitee, rakkoon siif ayyaan jidduu jirtu maali? Fakkeenyaaf ayyaan tana yoo rakkoo isii irraa beektu, waan isii waa'ee isii wanni beektu jiraatte, ni dhiisaa'uu natti himii jettee gatteessitee tasgabbeessitee gaafattee irraa baruu ka danda'u qabus ati. Akkaan gaafadhu dhageeffadhu, dhuga barbaadaa miti ayyaan. Ani faamiin akka naaf inni kanaan dura jechuu gaafa naaf ta'u hin fuudhin dubbii lafaa kaasee lafaa kaasee akkasitti oofeen ni asitti si tuqu jira jee yaadatu hin jiru beekee. Osoo garuu si tuqu jiraa beekee agarteemi, faamii bikkeen dalagu jirutti dhuga waa hunda dhiisee akkumaan deemu jiru san itti agartee miti, itti dhaqee faamii silaa natti himachuu jiraatte jechuuti. Bar Aarif ilaa irraan tanaa faamii na jalaa hin hafne. Yoo ati naan jettee, ani lafaa kee waan kana dubbachuu danda'a. Ati guyyaa takka irratti hin himtee hin beektu. Ani hin muree ammallee himuufillee hin ta'a. Waan inni Okay, akkamittiin beekuu hin taane? Himuus hin godhu. Maaliif jennaan, isin obboleeyyan lameen haadha takkaa isin dhale, isin lameen garaa walii isin madeessee, isin lameen wal dhorkuu hin barbaadu. Tamam. Duuba anaa kana qo'imee waan takkan si hima. Kanaafuu sababuma kiyyaan jibbaa hin ka'e isin jidduu dhufu, sababuma kiyyaan isin akka walitti buutan hin barbaadu. Si galee? Garuu akka nama takkaatti ani faamiin na kabajee na jaalatee bakka naaf qabaatee akka obboleettii jaarsa isaa na obboleettii jaartii obboleessaa na laalee osoo hin taane kaniin Daraartuu biraas dhaabbadhu waa meeqa kanaan jechaa jiru ni agarta. Miidiyaa irratti ol bahee maaltu siin ga'e mistara kiyya baastaa. Na kadhattee biciyoon tun tamaam siinillee faami haarifoo akkana itti micoon tun niin bannaa fi niin waan kana niin godha ee godhi naan jettee atilleen siinillee mari'adheeti kan hin godhe. Dhuunfaa mataa kiyyaatti hin goone waan kana tamaam. Tana rabbi Kana hunda garuu san ammallee ani hin dubbadhu bar hin dubbadhu ani. Narra kutteetiin kalee viidiyoo san maree gadhiise malee ani jibbansa isaa qabaadhee takkaa waan biraatiif miti. Okay, dhageeffadhu waan takkaan sii maayyaan. Faamiin guyyaan isaa amma dhiyaatee jira sii galee. Maaliif jennaan inni nu har'aan tana miyyoo tana dhiisee biraa deemee miti. Kan naaf isa dhiphachuu jirruuf miyyoo tanaaf jechaa miti ree. Amma beeki akkaan godhe godhee anuu yookaan waa lama akka inni naaf himu. Miyyoo tanaa wajjin jiraachuu yookaan miyyoo tana dhiisuu. Amma miyyoo yookaan ani ilma miyyoodhaa wajjin akka karaa maatii keenyaa galtuu godhuudhaaf si galee yoo inni fakkeenyaaf hin deebi'u jee murtii isaa isa gaafadhe jechuudha. Waan akkas ta'eef jecha ati obsi. Ammoo jajjartee akka kalee viidiyoo lafaa kaatee dubbattee akkasii gadhiiste sanitti aariif waan akkanaa kanaan jeeti. Wanni akkanaa kun akkami? Waan akkanaa kanaan godhu jiraate wanni akkanaa kun akkami? Jettee yoo na gaafatteen yoo wanni san waan ta'u taate haala gosaalan. An ta viidiyoo sin harkisin rakkisii yoo fedhe viidiyoo ni naqata viidiyoo rakkoo hin qabdu. Haquun Achi duuba keessatti fakkeenyaaf illee maal? yoo fi wanni san waan badii haa ta'u taate illee dhiifama. An sacha keessatti illee wanni si aarsu yoo jiraate ni jirti jee yaadu garuu yoo si wanni si aarsu jiraate dhiifama. Laa ati qooyi mee dhaaq wanta kan siimaa. Garuu Dhiifama dhimma keetii. Daraartuu maa dhiiftee deemtaa maa Daraartuu bira dhaquu dhiiftaa faamiin na barbaadu jira na arrabsu jira waan hin taane naan jechu jira. Wanta namni fedhee dhugaa obsanii fixatanii beekta. Meeti waan tana si gaafadhu dhuga abbaan fedhe obsa ni fedha. Naaf ati adda boo keenya jaalattaan qoy. Jaalattaanii maali si wajjin adda baa jeen sitti heerume jalqaba. Akka jettee irratti hin heerumneen jarjartii duba waan kana akka jettee akka hin barreessitee irreeti. Obsan fixadheree. Duba warri waliin nu jaalachuu jiru kun akka hin fudhatu dubbii tana ayyaan. Namni meera keenya eegu jira ati gaafa meera keenya gabaabsuudhaaf yookaan ammoo akka namni hordoftoota keenya kana qalbiin cabuuf daftee jajjartee waan kana akkasumatti fuutee gaafa gadhiistu wanta isheen takka sitti hin dhagahamne yookaan aariif akkamiin ilaalaa okay anillee meesiin araarfadha rakkoon hin jirtu mana takka keessa jirra ayyaannaa feeti. Warri gammachuu keenya nurraa eegu hoo fiyoo isaaniifoo akkami wanni kun bareedaadha. Kalee warri dhufnee arraan tana gaafa wanni kanaa kun dhufu jechuudha fakkeenyaaf. Waan akkanaa kana kaatee gootu. Maaliin godhe isaan? Ani barreeffamummaan mush haasoollee mee haa bagaasu ittiin meeyyaa waan takkaan si maa dhaggeeffadhu. Haasoollee dhugaa gubaa garaa kee keessaa siyaasa isii miti ree? Barreeffamummaan akkasitti gubbaa barreessisan wayii. Yoo adda bahuu kiyyaa fi kee sababa faamii barbaaddee malee. Garuu waan biraa waan si keessa jiru jira na fakkaatti hin baafannee namni ni beekta. Gizee hojii jiraatu dhagaa wanta kan simaa. Namni gizee hojii jiraatu aararra dhaabbatee bultii wajjin hin dhoowwifatu si galee. Aara jirus fixatee tan ulfaattis namaan gaatee jiraata namni gizee jiraatu. Ani aara si wajjin barbaadee osoo hin taane akkan sitti gaafan silaa wanti kaatee qalabatii na godhattee eegalee ani jecha namaatii fi gocha namaatiif osoo sirraa hafe arraa miti naaf itti waliin isin geenyu ture. Gaafa silaa namni ni beekta waa hundaa yookaan wajjin si wajjin dabarsee bakka kana geesse tamaam waa hedduu tamaam ani nama guyyaa keessaa jecha namaatii fi waan namni jiru sirraa hafuu miti. Tamaam waa hedduu obsee si hojii jiraadha ni beekta. Siigalee osoo hiriyoonni kiyya maaliif aarifoon qalabatii si godhatee ni kaasi godhatee osoo ruuza siin godhin osoo maal siin godhin jedhanii waa hedduu na haasawanii hiriyoonni kiyya dhaabbatanii na koflanii jaalala dhugaa nu jidduu jirtuu fi tamaam kabajaa nuti waliin qabnu filadhee waa'ee nama alaa jambi godhee si wajjin galee mana keetitti ni beekta. Tamaam hangan danda'u gaafa ati mana hidhaa jirtus hangam takkaan gaara rakkachuu ture ni beekta. Namni biraallee yoo naa beeku baate ati naaf beekta. Siigalee garuu amma narra kutte obsa fixadheetiin jira namni obsa ni fixata. Tamaam obsa fixadheetiin jira. Namni obsa hafatu ni beekta. Nama tokko kan mana keessa tokko keessa hojii galu jirtu. Obsanii fixatan. Tamam. Siif jee waa hunda niin baadha. Khalaas, dhagee waan takkaan siima. Dhagee waan takkaan siima. Anaa feetii addaan bahurra miyyoo san nama biraa giileetii barbaadiifiti, miyyoo san biraatiin sun khalaas mana isaa dhiisii deema. An dubbii dhugaatiin beeka. Sii galee? Maaliif nuti kun ammaan tana bultii ijaarree miti? Ammaan tana hanganatti ammoo sababa faamiitiin adda facaasanii maalii jinnii kana jechuun ammoo hedduu namatti ulfaata, fokkotaadha, sii galee. Kanaafuu yoo kana ammoo anaatu hojjetaa, waan isin barbaade anaa dhaqee godhaaf. Tamam. Ani bar godhuuf hin dinne, ammallee dhaquun. Jidduu kee osoo hin ta'in, khalaas, eega haa dubbii kanaan si tuttuqee miseejii fi maalii kanaan eega isii ol baasuun kee kun isattis kaa gufuu haa ta'u taate gartee miti. Kanaafuu khalaas dhiisi ayyaan, yoo dandeesse ganama dhaqiiti. Waan gootuuf godhii deebii, duraan bira taa'aa turtee miti, deebii biraa mana kee keessatti deebii. Waan isiirraa hafe ammoo anaatu waan danda'u godhee, yookaan ammoo ijoollee warra ollaa isii kan bira jiru sun agartee miti, waan isii barbaachistu, namni lafaa kee godhachuu yoo itti ulfaatee gabba'uudhaaf kana kana jechuun, waan isaan barbaachisan bikkaan ani hin jirretti haa qopheessanii fi haa godhaniif jechuudha. Tamam. Kanaafuu ammoo isaaf jettee waa hedduun sitti hin dhaga'amin, jarjartee ammaasis waan takka illee hin hojjetin. Obsa, akkuma duraan obsaanis keessatti obsa qabaadhu jiraadhu dure. Namni obsaanii gaarii diiga jettee Oromoon. Tamam. Faamii kana isa yoo inni waan fedhe dalage illee akka diinaatti ilaaltuun kee kun akkam jechuudha? Waan akka diinaa laalu? Ee. Wallaahi. Wallahi billahi. Akkamittiin akka diinaa laalu fi akkamiin agarre? Akka diinaa laaluu kee immoo sababa faamiin hangana xiqqoo sitti tuqu jiru kanaan lafaa kaatii waa dalaguu keessantu akka diinaatti akka ilaaltu na mul'isu jiran. Wallaahi. Wallahi billahi. Anaatu faamii akka diinaa laalu jira? Ee, akka diinaa laalu jirtan. Maaliif jennaan, sila akka diinaatti isa laaluu baatte akkanatti mataa qabattee cal jettee weessi keessa jira malee usutti hin jirtu, waa'ee dubbii isaa kana sitti ol kaasee kan dubbannaan. Laa, natti as garagalte amma. Dubbii dhugaatii jedhamu. Yoo nani faamii akka xilaata kiyyaan laalee akka jibbeessa isaa qabaadhee kan hunda godhu jiraadhe, maaliif nama inni sii jaalatu, nama inni siif kabaju, nama inni dhufee mana keetitti kabajaa kan nuuf dumaashiitii jejjee maaliif hin fuune ree? An bar tasanii bar naa fi inni nu walolaa miti, ni beektaani. Jechuun walii araaramtarree, nama inni sii jaalatu, nama inni isa sii jaalatu. Ayyaan, dhaggeeffadhu, amma dubbii kilmaa takkaan sitti hima, dhaggeeffadhu. Dhuga barbaaddaa miti. Dur ati wayi natti heerumte, natti hin heerumne, amma natti heerumte miti. Khalaas, waa'ee faamii keessaa buyyu ganaa. Waa'ee faamii an maal godhu jira? Fadhu ammaatii miyyottis ammaatii akka fedhees ta'e Yaa, siin na waan godhe. danda'u anaatu wanna godhaan khalaas. Sumaan na godhee Akkana beeku mataa hunda. qabdee ilaa, dhaggeeffadhu bu'aa. Akkana mataa qabdee agartee miti. Akkanatti naafii addunuu oofuu kee kana agartee miti. Ta'uu hin qabu kun. Waan isaa inni si hin jiru, waan inni miseejii si barreessu fitee inni si tuqu jiru agartee miti. Garaa keessa qabattee Haa, sittiin agarsiise. Maal naa jirta maal tana? Sittiin agarsiise waan Maal naa naa jirta jiru amma? jira. Jechuun na eegaa na obsa fixadheen siin jiru jira. Laa, risaalaadhaa fi bilbila yeroo dana cinqu jiran agartee. Ee, waan na ciqu jira duba saniifuu. Okay, anaan oduudhaa fi waan biraa dubbachuu waan keessa maaltu fidere? Yaani ati bas viidiyoo makaleessaniitu aara si qabaachisee moo waan biraati? Fiidummaan kaleessanii fi agartee miti adeemsummaan. Odeeffadhu Arifoo Abdii, an waa dhugaan si jirtuun siif himatamaa, hangaarra jaalala wajji jiraanni naaf fide. Si galee? Haa ta'u garuu ati eega tiyya sitti hin mul'atinii ani yuutuuba Daraartuu banuu fi kana ol miciyyoon gaalattee na gaafattee siin mari'adhee atilleen tamaam naan jettee an kana godhuun eega badii taate, duba maaliif faamii hojii jaalalaan hin jiraanne ree? Ana adda baatanii hin jiraatinaa, waliin hin jiraatinaa siin hin jenne. Akka nama takkaa faamii kanaa hangam takka hangaan an kadhachuu jirus ni beeyta. Hangam takka hangaan obsuuf jirus ni beeyta. Si galee? Kana hunda garuu kabajaa keetii fi malee naaf inni waa wali qabaanneetii miti. Eega sitti hin mul'atin an maaliin godhuu danda'a ree? Dhageeffadhu. Ani waa'ee Eesh, jira nama inni waa'ee nama jiraattu inni almaas hin jeebara. Eesumaan naan jee sumaatti na naqe kana Duboo. hundaas tamaa naaf haamii jidduu humaatis hin jiranii, humaatis walitti hin qabu. Eega sitti hin mul'atini ifumaatti na naqxee ifumaan garagaltee akka waan inni faamii kana jibbuu, faamii kana jibbensa bakka guddaa qabuu fi faamii kana akka ilaalcha biraan laalu jiruu na gootee ifumaa waa hunda na naqxee tamaa ifumaa Daraartuu sitti na geessitee icoo tana cinaa dhaabbadhu jettee itti na naqxee deebitee anaas garagaltee faamii maaliif akka xilaataan laaltaa? Dubaree maaliif ana maaliif hamtuu na gootaree jiru Dhaggeeffadhu. kanatti? Dhagee waan takkaan si himaa. Ani hamtuu si godhuufi. Hamtuu nan godhin. Hamtuu si godhuufi. Kabajaa fi jaalalaan dantii isa obboleessa kee fiyyaa miti gorsi jaalalaan. Wajjin jiraadhaa waan dhugaa jirtu itti himi. Ani Gaafii maaliif dhageeffadhu. na taree? Akkasii miti dhageeffadhu. Na dhagee hawaanis hin jiru. Arra dubbii tiyyaa ol dhageessu gaafa deemte boru akkamitti dubbii tiyya dhagootii sireeti.